Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee, akkam nagaa jirtu? Har'a ganamaan manaa na baastee, fuulii na feessa jettee, fuulii xaamiyaa kanneen na feessa jettee ganamaan manaa na baaste. Kun akkuma argitan mana. Sana fuulaanis gaddabiira. Fuula maal jedhama si maqaan? Maal jedhama maqaan? Osoo uummanni mana ofii hin qulqulleeffatin itti dhufnee, kunoo amma asii qulqulleessi. Ganama suuqiidha. Ganama suuqiidhaan. Kun asii siraajii inni isaan hojii dhufe. Amma waan isin ajajje, waan isin nafeessa jettu waan hedduudha. Waan tokko qofa isitti fakkaatin, hedduudha. Yeroo dhufe ilaaltanii kana hundaa walitti lallaayixee nyaachuuf deemti. Gizee dhufee isin garsiisnaa hedduu tokko. Akkanumatti hanga nyaanni dhufu nu eegaa. Hirriba kiyyaa yoo sun quufin ka'e, mee amma ganamaan sa'aatii kanaan akkanatti nafeessisa jetteetiin, yoo feete halkan qixxee fa'a akkana isii goggodha na, waan akkana nafeessise halkan qixxee taa'ee ibboo haa bari'u, hin bari'u, ammuma fedha. Akkanatti nafsee nama dhaabdi. Mee maal si fakkaata? Amma halkaniin yookaan ammoo suubiidhaan osoo namni hin rafin yeroo akkanatti waan nafeessise jettee nama kaastu. Hello. Akkam si dhaga'ama? Simaafuu. Ani waa takka gaa wallaahi wanni harkadhe sun das na jaa, atummaan mataa kan kee maaltu si dhaga'ama ganama kanaan hirribaa gisee si kaasu? Ani maal osoo maaltu itti na erge ka jedhu malee wanti bira maal na dhaga'ama. Maaltu itti na Osoo erge natti hafee maal na qaba jedhaa jira kiyyaaf. Ilma immoo. Kan kana godhatu. Ganaan agarre, akkas taanaan ganaa agarta, waa hedduun si agarsiisa akkas taanaan. Akkana ሲራጅ፣ እስኪ አንተ ምን ምንድን ነው? አንተም እንደዚህ ነበር ስትሰቃይ የነበረው? አዎ፣ እኔም እንደዚህ ነው ስሰቃይ። የተከበራችሁ ውድ ተመልካቾች እንዴት ናችሁ? ያው ዛሬ መጌ በጠዋት ቀስቅሳናለች። እንቅልፌን አልጨረስኩም። በጣም እያሳክከኝ ነው እንቅልፌ። እንግዲህ ለእሷ ብለን የማንሆነው ነገር የለም። ያው ዛሬ ልንበላ መጥተናል። በጠዋት ቤት እንኳን አላስተካከሉም ባለ እንትኖች፣ እና እኔም አሁን እንደዚህ ነው። ይሄ ባህሪ ነው እና የሁሉም ባህሪ ነው ማለት እንደውም ነው። አዎ፣ ማጌ እንደውም አላስቸገረችም ብዬ ነው የማስበው። በዚያ በጣም ነው እኔ ፋታ ያነሳች እና እንደዛ ነው ጓደኛዬ። በጣም አስቸጋሪ ነው። Akkana taanaani wanti isin na keessa jirtus waan nagaa sitti fakkaate ilaala. Fuulii fi wanti kuni as biratti killeedha. Eeshi Eeshi kunoo kuni asiin fuuliidha. Ee, ምንድን ነው maali kun maqaan isaa? Spirit ነው። Sa'aa jedhama kun, maali maqaan isaa? Kun ይሄ እንትን ነው። ጊምናይ ነው። ሲራጅ ይሄ ነው አይብ ያልከው፣ አይብ ያልከው አይቡ ይሄ ነው። አዎ፣ ይሄ አይደለም ግን። ተሸወድክ ወይ? Kanaaf wanti isin nafeessa jettee as nu fidde. Gis takka takka waan akkanaatiin nama feesisa. Namni mee waan akkanaa nafeessa jedhee namatti, hundaafuu homaa gochuun hin danda'amu. Sa'aatiin isin jette hundattuu dhima kaana. Kaaneetumaan duuka deemuu malee waan biraa wanti nuti godhuu dandeenyu tokko iyyuu hin jiru. Dirqama, dirqama. Rabbiin Dandeettii isiniif haa kennu. Nu obsa naaf haa kennu malee ayyaama jalqabaa. Ginnaan fedhu. Ginnaዎች. Kunaa barbaadaati. Waan illee takka Okay. Ganaa kun hundi dhufaa jira jechuudha. ጣምያ። Kun xaamiyaa jedhama. ሌላም አረብ ሀገር አለ። ሌላም አረብ ሀገር አለ። አለ። عايزة مريندا. أيوة. ما في تمثيل. مويه مويه صغير. اتنين موية واحد مريندا. Okay, okay. Egaa akkuma agartan kunoo kan isin nafeessa jettu kunoo kanniin xaamiyaa, فول. Fuul, baxaaxis, killee suni maaliin ani kan san kun yaa jimnaadha kun maqaan akkasii suni yoo ማሰን። Waan ani maqaan beekne hunda nafeessa jettee isin as nu fidde jechuudha. بتنجان jechuudha. Ajaa'ib ነው። እሺ salaaxaan meeti, salaaxaan jiru. Kun salaxaa bara. Salaaxaan akkasitti maaliif dhufare? Gibnaan ganama ganama kana haalaan warri mana arabaa jiran. Kun salaaxaan jira moo? Salaxaa wallaahi. Salaxaa loomiidhaan bishaan ka qabu san naam ነው እንጂ Akkanatti illee timaatiin kiyaar naam waan akkas akkasitti. Eh? Timaatiin kiyaar ginnaa. እንጂ ከዛ Isaan banamaan kun keenyaa miti. አብዲ አቅርበኸው ነው እንዴ እንትኑ? የተከበራችሁ ውድ ተመልካቾቻችን ያው አሁን ምግቡ መጥቷል። እንግዲህ ያው ያሰኛትን መጌ ቀርቦላታል። እንግዲህ ትብላ፣ ኧረ አትብላ። Wallaahi jeeqee. ይህንን በልታማ ልጁ እንዴት ሆኖ እንደሚወጣ አላውቅም። እንደዚህ በየአይነቱ እየበላች ከሚገርማችሁ ነገር እዚህ ሀገር ላይ ይሄ ምግብ ነው አለ በጣም ተወዳጅ እንደነዚህ አይነት ምግቦች ነው። እንደ አዳ ነው እንደ አዳ ነው የሚታየው እና እነዚህ ምግቦች አዎ በጣም ነው የሚበሉት። ሁሉም በቃ ሀብታሙም እንትኑም ይሄንን ነው የሚበላው። ፉል በጣም ነው የሚወደደው። በቃ ይሄንን የምታዩትም ማለት ነው እና በጣም አሪፍ ምግብ ነው። በየአይነት ነው እና ፕሮቲን ያለው ምግብ ነው ማለት ነው። እና እንግዲህ የመጌንም ልጅ ፕሮቲን በፕሮቲን ሆኖ እንዲወጣ እና እንብላ። እንዴ ጨረሳችሁብኝ እኮ ቀመጥ ነው። Oh my God, kun akkuma argitan fixne jechuudha amma. Kana hunda isiitu nyaatee fixee ilaala. Kun guutuu ture reef sahanaan kun. Amma duwwaadha. Kun yoo guutuu ture duwwaadha. Kun yoo guutuu ture duwwaadha. Kana hunda nyaateerti. Kunoo eeshiilleen hin jiru. Kunoo fuuliin sahanii kana guutuu ture hin jiru. Kana hundaayyuu nyaattee fixxe. Eh? Nyaatanii fixanii irra badde. እንዴ nuti yoom nyaanne nuti hin tuyne numa hundaayyuu isii nyaatee fixe. Haganumatti waa hedduu deemta. Rabbitu sii bane nyaata kana hunda akkanatti Eenyu fixe? Isaan lamaantu fixe. እኛ በላን እንዴ? Isin lamaan እነሱ ናቸው የበሉት እኮ ነው የምትለው። ይህን ሁሉ fixanii irra badde uffata. እሷ ነች የበላችው። እኛ ምንም ነገር Maal አልነካንም። nyaatan jeenye? ኑቲ ቴኜ ሲላሉ ጀመር ቴኜ ቁጭ ብለን እያየናት ነበር። Siraajin kijibu siraajaa ga'e siraajaa. ሰላም ያድርግልሽ። ገሩ ያሳዝናል ይህን ሁሉ መብላትሽ። Alhamdulillah. ስራ ወንድና ሴት ቁጭ ብሎ መቼስ ማን እንደሚበላ የታወቀ ነው። እኮ ሴት ሆነች። አይ ወንድ ነው የሚበላው። ስለዚህ እንደ መጌን አሸንፈናታል በመብላት እኛ ነው የበላነው። በጣም ይሁን ይመቻት ብለህ ነዋ። አይደለም። አናሳፍራትም ብለህ ነው ወይ? ይላለከቱ ይዱ ኦኬ hundaaf isiniif haa ta'u haala kanaan kunoo nafeessa jettee ganamaan baanne Fuullee ganamaa saniif hamma adda addaa sun. Namoota fuullee jijjiiramee jira erga faxara nyaatee. Jijjiiramee jira amma. Nu baaftee nyaatti kaa kun nyaattee amma nagaa jechuudha. Nyaatanii kuuftanii isiniif ga'a. Egaa kana Yes. hanganumatti baane. Egaa amma buna dhuguutti jirra baanee jirra jechuudha bakka nyaataatii kunoo buna dhugaa jirra asirraan kuni kan argitan kun siraajii. Egaa faxara nyaannee quufneeti buna dhugnee akkam taane sa? Buna dhugnee taa'uu jirra jechuudha walumaa galatti Ganama ganamaa. kanaan. Dazaa ganama ganama hirribaa kaatee akkana deddeemu. Egaa ganuma wanti har'a ganamaan baaneef kanuma hirriba kiyyas osoo seeraan rafeen quufin ganamaan na kaastee na baastee kunoo akkuma agartan amma nyaata isiin feete nyaachisne buna obaasne waciin isii qofti mataarra nu ba'ee jira. Kana silaafuu homaa waan gochuu qabnu Ganaa waan biraatiif wajji akka ajaa'iba si baasisiisu sun qallaali. Gana ati nama raachuu hedduna fakkaate barana. Egaa hordoftoonni keenya har'a kanuma hanganuma isin mul'isuu fi viidiyoo xiqqoo gabaabduu dalaguudhaaf baanee waraabnee jechuudha. Yeroo itti aanutti viidiyoo biraatiin, qophii biraatiin, sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa. Hedduu isin jaalannaa. Na feesisee, waan akkana na feesiseen kun nutti babbaay'atee jira, kanaafi waan ta'an wajjumaan laalla. Hin mul'atu bara. Wajjumaan laalla waan biraa waan taanu. Egaa har'aaf asumarratti dhaabnee gargar baana. Namoonni haaree taatan subscribe godhaa. Namoonni viidiyoo keenya daawwattan like tuqaa. Osoo nuti baay'ee isiniin jeen, inni immaan baay'ee isiniin jee fixuudhaaf. Saniifuu gaa arraan tana akkana deddeemnee quufnee, ganama kanaan aduus quufnee jirra, nyaatas quufnee jirra. Gallee ni rafna. Hirriba osoo hin quufin manaa baane. Eegaa arraan tana wanni isiniif dhiyaate yoo jiraate, isiniif dhiyeesse abdii yoo jiraate, kana hedduu takka galatoomaa, baay'ee hedduu takka isin jaalanna. እንግዲህ ተመልካቾች ያው በላን፣ ጠጣን፣ ቡና ጠጣን። እንግዲህ ያው መጌን አጥግበን አጠጥተን አይደል እንዴ መጌ? እና አሁን ያው እንግዲህ ቡና ጠጥተን እንግዲህ አሁን ወደ ቤት ልንገባ ነው። እንግዲህ የዛሬ ፕሮግራማችን በዚህ ይጠናቀቃል። ስራጅ እንደ ነሲ የምትለዋንም እንዳትረሷት፣ ዩቱባችን ናት፣ ጎብኟት፣ ቤተሰብ ሁኑን። ስራጅ እንደ ነሲ እና አሰላሙ አለይኩም እላችኋለሁ። Bye bye, bye bye, bye bye. Hundi keessanuu nagaa nuuf ta'a. Nutis amma ka'utti jirra, gara manaa gallee rafuu qabna jechuudha. Hirriba rafne booda irratti gad isiniif dhiifama jechuudha. Amma kun ganama waan ta'eef nuti immoo galgala kan gadhiisnu. Bye.